Hawaasni dursee dhibee daddarboo ofirraa ittisuuf mana fincaanii qotatee itti fayyadamu akka qabu dhaamame. Gandoonni baadiyyaa hundi bakka xuraawaa gogaa fi dhangala'oo ta'an itti gataman adda baasanii qopheeffachuun sirnaan akka itti fayyadamuuf hubannoo ga'aa ta'e argatanii qe'ee qulqulluu taasisaa akka jiran hubatamee jira. Muuxannoon akka kanaa immoo bakka hundatti babal'atee hunduu itti fayyadamuu akka qabus dhaamameera. Aanaa Boosatiitti gandoonni baadiyyaa sadii bobbaa irraa bilisa ta'an bakka bulchaa aanaa Boosatii fi itti gaafatamaa waajjira fayyaa godina Shawaa Bahaa fi keessummoonni garaagaraa argamanitti eebbifamee jira. Aanaa Boosatiitti gandoonni Buttaa Donqoree, ganda Buttaa Badhaasoo Gooba Iddii fi gandoonni Ollaa irra jiran hawaasni eebba kanarratti argaman mana fincaanii qotatanii erga itti fayyadamuu eegalanii bu'aa guddaa akka argatan ibsanii jiru. Erga mana fincaanii qotanii itti fayyadamuu jalqabnee as fayyaan keenya eegame, naannoon keenya qulqulluu ta'e, keessummaa yoo nutti dhufellee hin qaanofnu jechuun ibsanii jiru. Hubannoon duraanii tisiisni ama miidhaa gubbaatti oggaa ijoolleen gatteechee waa baay'ee tisiisni hin kaasisuun seenee manatti waa irra hin qubataa. Baay'ee fayyaadha hannoodha amma bakka shinti wanda baalagee agarruu daa'imti hoddee shinti beetti amti kushuun oggaa hadde fuudhetti akaafan itti gasseessisna humaan arginu baay'ee fayyadaa qaba inna bakka amma ofumaa keenyafuu baay'ee tokko galateeffataa jirra haa qoshaashaa agarruu lafatti badettu agarsiruun nuyya. Shinti beessaan xaqqam baxaam qoshaashaalee namni qammatamu butu nagarochi nakaakkaalle gina amma shinti beetti maxxaqamta jammarna baxaam xeenaachinanim. ሁላ እንትም ስንወጣም ታጥበን ምን ብለን እንደልብ በቃ ደስ በሚል በቃ እንግዳ ቢመጣብን ምን በማያፍርበት ነገር ነው የምንቀመጠው ማለት ነው። ዋይ ኮሶንደና ናኞ ከኛ የጀቤቹ ፍረት ሙቀቹ ከኛ ባይ ለገመቺሳ አንካንም መደሜ ሆኪ ማንቲ ያቀቡ ሆኪ ሞልዳ ጭና ቀቡ ዘደሜ ጀጀቤቼ ወረቄ ሀለ ከነቲ ፉፌ ናኞ ከኛ በሬቼ ሆጀቹ ረፊ ያደ ጉዳ ኢትቀባ እንጀ ቡዋ ማለ ፍንጫኔ ኩን ወፈረቹ ብቻ ሩንተይን ውላጋሌ ሳጉቱ akkuma nuufi barsiisan nu kennetti oggaa itti fayyadamne dhibee malee baraaramne fayyaa kan keenya maatii keenyalee nulleen akkasumatti gara fayyaa keenyatti jijjiiramaa dhufu. Gandi kuni ganda Buttaa Badhaasoo Gooba Iddii jedhama. Ganda kana jechuun ganda duraan muuxannoo qabudha. Muuxannoo jennu mana fincaanii dhibeen garaa kaasaa kun mana fincaanii dhabiisaa fi qulqulliinsa dhabiisa irra akka dhufu uummanni ganda kanaa beeka. Mana fincaanii kana yeroo ammaatiif sadarkaa lammaffaadha jechuudha kan eebbi kun ta'e jechuudha. Kanaaf sadarkaa tokkoffaarraa yeroo sadarkaa lammaffaa kanatti haala gaarii ta'een hundumti isaanii mana fincaanii qotatanii mana fincaanii qotachuu duwwaa osoo hin ta'in immoo ulaagaaleen mana fincaanii guutamuun. An akka nama tokkootti baay'een gammada jechuudha. Addi Warqina Shaayiluu ganda Buttaa Donqoreetti hojjettuu ekisteenshinii fayyaati. Hojii hubannoo uumuu hojjenneen hawaasni ganda kanaa hundi mana boollii qotate akka itti fayyadamu taasifamee jira jetteetti. Hawaasa suuta suutan jijjiirama finneerra. Hawaatuma suuta suutan adeemsa malumaan koree qindaa ni jira caasaa ni jira nutti dabalannee hojjettoonni fayyaa tana taanet haga tokko jijjiirama finne. Amma immoo suuta suutan akkasuma osoo ta'u odeeffiin kun durumaa jalqabameeti jira gandi kun. Marsaa lammaffaa eebbifamuu isaati sadarkaa lammaffaati irratti jechuudha. Itti gaafatamaa waajjira fayyaa aanaa Boosatoo Obbo Mokonnin Asaffaa akka aanaatti uwwisa mana fincaaniitiin dhibbeentaa 70 irra geenye jirra jedhan. Egaa akka aanaa keenyaatti abbaa warraa qabnu keessaa uwwisa mana fincaaniitti wal qabatee yoo xiqqaate 78% irra geenye jirra raawwii ji'oottan 10 keessatti qabnuuni. Isaan keessaa immoo bara kana hawaasa hubannoo kennuudhaan hawaasa barsiisuudhaan gandoota 5 udaan irraa bilisa goonannee qabannee. Bara kana garuu har'a eebbisnu dabalatee 5 goonee jirra 7 dhufu keessa immoo ganda 5 akka aanaa keenyaatti gandoota 10 udaan irraa bilisaa gochuudhaaf 7 kana keessatti kan xumurudha. Akka Obbo Mokonnin jedhanitti hawaasni mana fincaanii qotachuu qofa osoo hin taane haalaanis itti fayyadamaa jira jedhan. Hubannoon uumamee jira namni qotatee sirriitti fayyadamaa jira akkuma argaa jirtan kun amma gibbii nuti jirru baadiyyaadha. Baadiyyaa keessatti akka magaalaatti fayyadamaa akka jiran kun immoo maalirraa madda hubannoo ogeessonni ekisteenshinoonni fayyaa kennan hubannoo hoggansi aanaa keenyallee dabalatee kennuun hawaasni keenya amma bu'aa mana fincaanii fayyadamuusaa barate akkasumas mana fincaanii cinaatti wantoota tisiisa horuu danda'an kan akka boolloo kosii dhangala'aa keessattuu kan akka wantoota tisiisa uumuu danda'an achi keessatti akka maqsanillee. Taasifamaa jira. Akka bulchaan aanaa Boosatoo Obbo Guutamaa Biiftuu jedhanitti namni hunduu mana fincaanii akka qotatu hojii bal'aatu hojjetame kun cimee itti fufaa jedhan. Dabalataanis dhibeen kooleeraa sababa hanqina qulqullinaatiin ka'us aanaa Boosat keessatti namoota 400 ol akka qabe kaasuun qindoomina ogeeyyii fayyaa fi deeggarsa bulchiinsaa taasifameen dhibeen kooleeraas to'atamu kaasanii jiru. Namni hunduu alatti gattaa'urraa akka of qabuu fi mana fincaanii akka qotatu
bal'inaan kan irratti hojjechaa turre kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Dhibeen koleraa bara kana aanaa keenya keessatti mul'atee ture. Mul'achuurras gara nama 415 kan ta'u kan qabe. Kanaaf naannoo sanitti xiyyeeffannaa koreen qindeessituu keenya nuti itti kennineef hojii sun hojii hoggansa keenyaa ta'e hoggansi keenya aanarraa gandatti gadi bu'e akka hojii kana gubbaarratti ogeeyyota fayyaa kan baadiyyaarra jiranis kan sadarkaa aanatti jiranis gadi bu'anii hojii kanatti xiyyeeffannaa itti kennanii akka bal'inaan hojjetan nutis tumsa gaarii kan goone kan jiru ta'uusaati jechuudha. Itti gaafatamaa waajjira fayyaa godina Shawaabaa obbo Abbameemaa immoo uummanni keenya mana fincaanii qotachuu qofa osoo hin taane sirnaan itti fayyadamuun dhukkuboota daddarboo irraa baraarame oomishaa fi oomishtummaa keessatti ga'eessarraa eegamu sirnaan bahu akka qabu dhaamanii jiru. Mana fincaanii qabaachuu qofa osoo hin taane mana fincaanii qofforatan uummanni keenya irraa fayyadame dhibee daddarboo irraa akka baraaru oomishaa fi oomishtummaa keessatti ga'ee akka taphatu. Hojjechaa jirra. Bara kana keessatti hojii amma hojjenne akka jirtu ta'ee ganna dhufu keessatti qonnaan bulaa hundumtuu qulqullina naannosa mana fincaanii qofa hin ta'in dirreen isaa magariisa akka ta'u mooraan isaa magariisa akka ta'u akkasumas iddoo nyaataaf bilcheeffatanillee qulqullina akka qabaatu kan hojjechaa jirra. Dhibee ittisuun immoo 80% harka keenya irra jira jechuudha. Harka keenya waan ofii hojjechuu dandeenyuun ofirraa ittisuu dandeenya.